Oduujo mootummaan naannoo Oromiyaa diyaaspooraan hojii misoomaa fi investimentii naannichaa irratti akka hirmaatanii fi waamicha dhiheesse. mootummaan naannoo Oromiyaa lammiilee miiliyoona 3.6 sababa hongeetti beelaaf saaxilaman deeggarsa guyyaa guyyaa taasisaan jira jedhe. Nigeeriyaatti filannoon pirezidaantummaa fi paarlaamaa gaggeeffamaa ooleera. Akka mul'atan daawwattoota keenya ETV Afaan Oromoo irraa oduu keenya galgala kanaa qabannee dhiyaanne irraa oduu waliin Mabita Shoometii turtiin keessan waliin haa ta'u. Walitti deebineera daawwattoota keenya ETV Afaan Oromoo irra deebiin kan daawwachaatti jirtanii gara oduuwwan keenyaatti kan dabaru ta'a. Baruleen Indiyaatti maxxanfamu Open Magazine jedhamu ministeera muummee Abiy Ahmed hooggantoota Afrikaa Dimokiraatawootaan keessa sadarkaa jalqabaarra kaa'ee jira. Waggoota dhiyoo asitti ardii Afrikaatti cehumsi dimokiraatawaa baay'een taasifamuu fi gama kanaanis biyyoota garaagaraa keessatti hooggantoonni haaraan gara aangootti dhufu barruu Open Magazine jedhamu kanaan ibsamee jira. Hooggantoonni haaraan kunniin biyyoota isaanii keessatti fooyya'insa imaammata dinagdee fi sagantaa wabii hawaasummaa uumuun hojiirra oolchuun jijjiirama cimaa akka fidantu ifoome. Barruun Open Magazine Afrikaatti hooggantoota dimokiraatoo waggoota dhiyoo asitti gara aangootti dhufan jechuun eere keessaa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed sadarkaa jalqabaarra kan kaayyoo ta'u pirezidaantii Afrikaa Kibbaa Cyril Ramaphosa, pirezidaantii Zimbabwe Emmerson Mnangagwa fi pirezidaantii Liberia George Weah mata dureedhaan duraa duubaan kaa'ee jira. Pirezidaantii Ittaanaa mootummaa naannoo Oromiyaa Baawwaluu Abdii dhalattoonni Oromoo biyyoota alaa jiraatan hojii misoomaa fi investimentii naannichaa irratti akka hirmaataniif waamicha dhiheessanii jiru. Ijaarsa biyyaa keessatti gahee isaanii bahachuu akka danda'anii fi mootummaa malammaltummaa caasaa keessatti mul'atu akka hambisuu fi miseensota diiyaaspooraa mootummaa naannichaa waliin mari'atantu gaafate. Muktaar Abdullaa dabalataa qopheesseera. mootummaan naannoo Oromiyaa bakka buutota hawaasaa diiyaaspooraa Oromiyaa 300 ol ta'an waliin dhimma misooma biyyaa irratti haala hirmaachuu danda'an irratti mari'ateera. Jijjiirama biyyattiin har'a keessa jirtuuf gaheen diiyaaspooraa guddaa ta'uu kan himan waajjira pirezidaantiitti daayirektarri dhimma hirmaannaa fi deeggarsa diiyaaspooraa Amin Jundii fuulduratti waliin hojjechuunis murteessaadha jedhaniiru. Feesbuukiin nama hedduu biyyarraa kutee hambise. Feesbuukiin mootummaa kanaa fi uummata keenya ala jiru garaa fi duuda walitti godhe. As dhuftanii dhugaa argitanii deebitanii uummata keenya dhugaa itti himtanii nama hedduu jijjiirtan nama hedduus biyyatti as deebiftanii jirtan. Ammallee taanaan bolaan keenya biyya alaa jiran dhugaa jiru kana dhufanii biyya isaanii ilaaluu qaban. Biyyi keenya jijjiiramaa jirti. Jijjiirama kana immoo daran cimsinee itti fufsiisuuf ammoo qoonni isaanii barbaachisaadha. Kanaaf biyya keessanitti deebi'aa, biyya keessan misoomsaa, hirmaannaan keessan biyya keessan irratti qooda guddaa qaba. Diiyaaspooraa hojiilee misoomaa fi investimentii keessatti bal'inaan hirmaachisuuf mootummaan haalota sadarkaa biirootti jiran mijeessuurraa haga qajeelfamoota fooyyessuutti hojii bal'aa hojjetaa jiraachuunis himameera. Tokkummaa keessan barbaada. Ijaaramuu keessan barbaada. Karaa badhaadhina dheeraa jalqabnee jiru. Baay'ee karaa dheeraa jalqabnee. Hojii gurguddaa baay'ee jalqabnee. Harka tokkoon hongee achaa, harka tokkoon waraana, harka tokkoon hojii misoomaa hojjechaa, harka tokkoon dippiloomaasii hojjechaa. Rakkoon keenya illee roga hunda injifannoo keenya illee roga hunda. Kana keessa gahee keessan akka baattan mootummaa naannoo Oromiyaa isin cinaa dhaabbata. Investimentii keessa akka galtan barbaada. Uummata keenya haala jiru sunis ijaaramee kan barbaadu galee akkuma nama kamiituu biyya kana akka jiraatu barbaada. Barbaada. Karena mootummaan tumsa barbaachisu deeggarsa barbaachisu isiniif godha.
Diyaaspooraa sochii hawaasaa dinagdee biyyattii keessatti hirmaachisuuf waamichi mootummaa kan abdii namatti horu ta'us kenniinsi tajaajila seektaroota garaagaraa keessa jiru garuu diyaaspooraa abdii kutachiisuun biyyas faayidaa dhabsiisaa jiraachuudha bakka buutonni diyaaspooraa kunniin kan himan. Baay'ee nama gammachiisa. Geenga duwwee hujamaa hin jiru. Kawalina qabdanii miti dhaamsaan bilbila waan hagana hujaarraa akkaawuntii kanarra nu galchaa hojjetan dhugamaan hin galchin mana kiyya guggaadhee uummata kiyyaan kenna. Geen hagam keessumaa diyaaspooraan kennallee abbootiin diyaaspooraan alaa bichaa miti diyaaspooraan biyya keessaallee baay'ee rakkataara. Ka biyya keessaa diyaaspooraa baay'ee qabna. Abbootii qabeenya baay'ee qabna diyaaspooraa qofa otoo hin taane isaanuu keessummaa hin jiranii. Isin obbolaan keenya akkamitti nu wajjin dhaabatanii garri olii baay'ee waa guddaa gootaniitu baay'ee federaalii irratti argaan jira baroo jirtu gara gaditti immoo nu jijjiiraa ijoolleen keenya hojjetaan jiran honestly nummoo naannu fillafiitii gatii dudduufee haasofnu yennaan haasofne nutu jibbam ciicannaa danuu qabu kanaan nan nu laala. Biirokraasiin gubbaarraa gadi bu'ee haga lafa ga'utti rakkinni dhugamaan rakkinna guddaa. Diyaaspooraa kana diyaaspooraan investi godhuudhaaf dhufe malee kadhatuudhaaf miti kadhattuu taane nama xiqqeessan waa ganzaba keenyaan investi goona jennee lafa keenya irratti namoonni gariin ammoo ka umrii ofii guutuu qabsoo Oromootiif fixetu agartee warra waajjira keessa jiruun itti uffatama xiqqeessa. Ammoo carraan akkanaa yes rakkoo keessa baane yes rakkoo keessa jirras yes mariidhaan keessaa baan itti walii galan waajjira pirezidaantii taanaan dura waan hedduuf yeroo hedduu bilbilee argachuu dadhaba asii yoo qaatan telefoon nama jalaa gaafatan. Waltajjicharratti biiroon investimentii fi industirii Oromiyaa carraalee investimentii bal'aa Oromiyaan qabdu hirmaattota waltajjichaaf kan dhiyeesse yoo ta'u seektaraaleen biroos haala kennaa tajaajila damee isaanii diyaaspooraataaf dhiyeessaniiru. Waltajjichaan rakkoolee caasaa keessoo simannaa investimentii irratti mudataa jiru furuuf yeroo kamuu caalaa xiyyeeffannoo kennuun hojjetaa jiraachuun simameera. Malaammaltummaa damicharratti hudhaa ta'e maqsuu irratti mootummaan kan hojjetu taanaan diyaasporaanis investimentii ofii hojjetuun cinatti investimentii alaa hawwachuu irratti hojjechuufis diyaasporoonni kunniin waadaa seenaniiru. Buusaan gonofaa naannoo Oromiyaa mootummaan lammiilee hongeef saaxilamaniitu fiinsaan deeggarsa taasisaa jiraachuu ibsee hongee godinaalee Oromiyaatti mudatee jiru laalchisuun ibsa laatee jira. Hoogganaan buusaa gonofaa Oromiyaa Mustafaa Kadir bara darbee hongeen godinaalee Oromiyaa 8 keessa akka turee fi lubbuun namaa akka hin miidhamneef deeggarsi taasifamaa turuu ibsaniiru. Bara darbe mootummaadhaa fi hawaasas hirmaachisuudhaan bifa kanaan deeggarsi taasifamaa turee jira. Nyaata namaa wajjin namoota miliyoona 3.2 jedhee kanaaf waggaa guutuu midhaan kun gosa adda addaa kuntaala miliyoona 2 fi 76,358 deeggarsi taasifamee jira. Kun tilmaama haan qarshiitti yoo deemu gara biliyoona 9.1 kan ta'u jechaadha. Bara darbee hamma waxabajjiitti deeggarsi kan taasifame iddoo midhaan dhaquu hin dandeenyetti deeggarsi maallaqaan inkaash tiraansfer gochaa turame qarshii miliyoona 77 fi 142 fi 938 kan ta'u iddoo konkolaataadhaaf rakkoo ta'e midhaan maallaqa erguudhaan uummanni kun akka hin miidhamne bara darbee tarkaanfiileen gurguddaa kana fudhachuudhaan lubbuun namaa akka hin baane akka hin miidhamne taasisuun danda'ameera jechaadha. Gahaa ta'uu baatus mootummaan jalqabarraatii eegalee bishaanii fi ookaa godinaalee kanneenitti raabsaa jiraachuus himanii jiru. Hongeen bara darbe godinaalee Oromiyaa 8tti mudatee ture bara kana gara godinaalee 10tti ol guddachaa jiraachuu ibsuudhaan hanga ammaatti lubbuun namaa kan dabarree fi mootummaan naannichaa itti fufiinsaan hawaasaa fi qaamolee garaagaraa hirmaachisuudhaan deeggarsi dhiyeessaa akka jirus dubbatanii. Godinni godina 10 ta'ee dabalamee jechaadha. Hongeenis gargaaramaanis miliyoona 3.2 kan ture gara miliyoona 3.6tti ol guddatee jechaadha. Kanaaf namni yeroo ammaan tana haga ji'a darbe kana
kanatti nama miliyoona 3,665 fi 763 gargaaraa jira jechaadha. Kanaaf kun mootummaan naannoo Oromiyaa gara Buusaa Gonofaatiin mootummaan federaalaa gara karaa hooggansa sodaa balaa federaalaatiin qindoominaan hojii bal'aa hojjechaa turree jirra. Hojii hojjetamu kana keessatti lubbuun namaa bahuu hin qabu. Waan fedhe yoo ta'e mootummaan bajeta isaa allokeet godhee lubbuu namaa baraaruu qaba jedhee hojii bal'aa hojjechaa turee jira. Mootummaadhaa fi uummatas dhaabbilee miti mootummaa hirmaachisuudhaan midhaan nyaataa gosa adda addaa ji'oottan 7 darban kana keessatti midhaan kuntaala miliyoona 2,111,980 hamma torbee darbeetti rabsuudhaan godinaalee kurnan kana namoota hongeedhaan miidhaman kanaaf akka qaqqabu taasifamee jira. Midhaan kun gabaa yerootiin yoo tilmaamamu gara biliyoona 8.4tti kan tilmaamamu ta'a jechaadha. Godinaalee kanneen itti iddoo midhaan dhiyeessuun hin danda'amnettis lubbuu namaa baraaruudhaaf deeggarsi maallaqaa callaasii bara darbirraa eegalee kennamaa akka tures ibsanii jiru. Jaalalli yeroo yeroon taasifamuun namoonni dabalataa hedduun deeggarsa akka argatan taasifamaa jiraachuu kan himan obbo Mustafaa Kadirree ammatti godina Booranaa qofatti namoonni deeggarsa barbaadan 800 ta'uu ibsaniiru. Dabalataan calallii ji'a darbe keessa gaggeessineen namoonni calallii ganna gaggeeffamu keessatti fooyyee qaban jedhamee horii qabanii horiin isaanii wayya jedhamu dabalataan horiin isaanii jalaa dadhabee kun jalaa du'e kunis gabaa yoo baastu waan hin baasneef namni 200,000 fi 63 fi 139 dabalataan akka calalamu godhamee yeroo amman tana Booranaa irratti namni 800 fi 67 fi 140 yeroo amman tana gargaaramaa jira jechaadha. Gargaarsi reeshina karaa mootummaa fi mootummaan dhaabbilee adda addaa hirmaachisee deeggarsa kennu keessa kan jiran jechaadha. Kanaaf namoota kanaaf midhaan gosa adda addaa mootummaa fi dhaabbilee adda addaa hirmaachisuudhaan Booranaa kophatti gara kuntaala 465 fi 757 amma torbee darbee kanatti rabsamee uummata akka qaqqabee uummataaf akka rabsamu taasifamee jira. Kana maallaqatti yoo deebisu gara biliyoona 1.8 kan ta'u jechaadha. Haa ta'u malee namoonni tokko tokko mootummaan deeggarsa isaa akka hin jirretti gama miidiyaa hawaasaan wanti tamsaasaa jiran dogongora ta'uus ibsamee jira. Namoonni deeggarsa taasisuu barbaadanis karaa akkaawuntii Buusaa Gonofaa labsamee qofaan deeggarsa akka taasisanii fi mootummaan naannoo Oromiyaa waamicha kan taasisu ta'uu hoogganaan Buusaa Gonofaa Oromiyaa obbo Mustafaa Kadir hubachiisanii jiru. Ministeerri maallaqaa obbo Ahmed Shidee ministeera dhimma alaa taanaa Chaayinaa Deengilii El waliin Beejingitti mari'atanii jiru. Marii isaaniinis hariiroo dippiloomaasummaa, dinagdee fi siyaasa Itoophiyaa fi Chaayinaa gidduutti jiru irratti xiyyeeffachuun isaanii himameera. Obbo Ahmed Shideen qajeeltoo fayyadamummaa waloo Itoophiyaa fi Chaayinaa kan bu'uureffatee michummaa tarsiimaa hunda galeessaan kan qophaa'e marii kanarratti ka'uun irratti himaniiru. Itoophiyaan walta'iinsa Chaayinaa waliin qabdu guddisuudhaaf murannoo qabaachuu kan kaasan obbo Ahmed Shidee fuuldurattis guddina waliigalaa galmeessuu fi hariiroo biyyoota lameenii cimsuun barbaachisaadha jedhanii jiru. Deengilii El gama isaaniin Itoophiyaan michuu tarsiimaa murteessituu fi Afrikaa keessatti gahee olaanaa qabdu ta'uu isaaniis himaniiru. Biyyi isaanii waltajjii walta'iinsa Chaayinaa Afrikaa fi hammattoo sagantaa Belt and Road hariiroo jidduu caalmaatti guddisuudhaaf fedhii qabaachuu dubbachuu isaanii ragaan Chaayinaatti imbaasii Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Mootummaan Chaayinaa fayyadamummaa uummattoota biyyoota lameenii mirkaneessuudhaaf Itoophiyaa waliin tumsee kan hojjetu ta'uus kaasaniiru. Hojiirra oolmaadhaan guutuu naannoo Sidaamaa fi naannolee biroo fakkeenya ta'aa jedhan ministeerri qonnaa Dr. Girmaa Amantee. Ministeerichi dhangaa guutuu jallisii bonaa fi hojiiwwan sululaa naannoo Sidaamaa daawwatanii jiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed dhangaa guutuu waggaa 4 nyaataan of danda'uun wabii nyaataa lammiilee mirkaneessuu dandeessu magaalaa Arbaa Mincitti jalqabsiisuun isaanii ni yaadatama.
Dr. Girmaan tajaajila Itoophiyaatti akka himanitti naannoleen hundi karoora dhangaa guutuu haala qabatamaa qabuun bu'uureffatanii qopheessuun boqonnaa raawwannaa irratti argamu jedhan. Itoophiyaan dhangaa guutuu karaa oomishtoota qabeenya uumamaa gurmeessuun hojiirra oolchuudhaaf mandaroonni lukkuu damma aannanii fi qurxummuun kubbaa 23 ol adda baafamanii hojiitti seenamanii jiru jedhan. Dhangaa guutuu dhugoomsuudhaaf oomishtoota irraatii amma fayyadamtootaatti hojimaanni qindaa'ee jiraachuu akka qabus ibsa. Dr. Girmaa Amanteen naannoo Sidaamaatti qindoominaan hojiirra oolamaa jiru irratti taajjabanis eeranii jiru. Kanneen misooma aannaniitiin bobba'aniin cinaatti nyaata loonii misoomsuu fi oomishuu irrattis warreen hirmaatan obbo Girmaa Amanteen Dr. Girmaa Amanteen daawwatamanii jiru. Gama biraatiin fedhii oomishtoota naannaa bu'uureffachuun namoonni lukkuu hanqaaquu sa'aannanii nyaataa fi raaddeen irratti karaa adda addaatiin bobba'anii fi gabaa dhiyeessuuf haalli danda'u hojjetamaa jiraachuunis himamee jira. Walumaa galatti naannoo Sidaamaatti hojiirra oolmaan dhangaa guutuu naannolee biroofis akka fakkeenyaatti fudhatamas jedhaniiru. Naannoo Hararitti piroojektonni baasii birrii miliyoona 200 fi miliyoona 45 oliin ijaaraman eebbisiifamanii jiru. Sirnicha irratti ministeerri mallaqaa fi magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa aadde Caaltuu Saanii fi pirezidaantiin naannoo Hararii obbo Odiriin Badirii dabalatee qondaaltonni olaanoon naannoo fi federaalaa biroo irratti argamanii jiru. Daandiin manni barumsaa sadarkaa tokkoffaan oolmaan dargaggoota manni jireenya barsiisota piroojektota eebbifaman kanneen keessaa isaan muraasa jedhameera. Dhaabbileen faayinaansii Itoophiyaa tajaajila dhalarraa bilisaa ta'ee kanneen bu'uuraa godhatanii fi muuxannoo biyyoota alaa tajaajilicha waggoota dheeraaf kennaa turan fayyadamuu qabu jedhanii jiru. Yaa'iin waggaa gorsitoota tajaajila shariyaa yeroo jalqabaaf Finfinneetti taa'amee jira. Tafarii Gammee. Tajaajilli baankii dhalarraa bilisaa biyyoota birootti waggaa dheeraa kan lakkoofsise yoo ta'u Itoophiyaatti immoo dhiyeenya kanaadha kan eegale. Kenniinsi tajaajila faayinaansii dhalarraa bilisaa kun harca'aa waan ta'eef bifa qindoomaa fi quubsaa ta'een akka itti fufuuf yaadamee waldaan ogeeyyota faayinaansii dhalarraa bilisaa yaa'ii jalqabaa taa'e. Yaa'ii kanarratti mana marii dhimmoota islaamummaa Itoophiyaatti walitti qabaa ittaanan yaa'ii ulaamaa'otaa Dr. Jailaan Kadir dhaabbileen faayinaansii tajaajila dhalarraa bilisaatiif xiyyeeffannoo kennuu akka qaban dubbatan. Durataan waldaa ogeeyyota faayinaansii dhalarraa bilisaa Iristuu Kamal tajaajilli dhalarraa bilisaa biyyattiitti kennamaa jiru qindoomaa akka hin taane himan. አንድ ወጥ የሆነ የሸራ አማካሪ ቦርድ ያለመኖሩ መሆኑ ይታወቃል። ቦርዲን ሸሪያ ዳበታ አከ እንታኔ ኒ ቤከማ ወልዳን ኩን ወጋ ለማን አርአ ቤከምቴ አርገቴ ሁንዳይ ከናንስ ባንኪ ደለራ ቢሊሳ ብየ ኬሰት በበልኢሱ ካየፈቴ ከኑንዳይ ያኢ ኬኛ ሀርአቲንስ ከነሞ ቡሬፈቹን ባንኪን ብያሌሳ ኑጀጀቤሳ ቱሬ ዋንቴፍ ባንኩኒ ብየ ኬኛ ተያጅለ ቅንዳፊ ዳበታ አከ ኬነን አከ ቱምሰኒ ፊ ወሊን አከ ሆጀተኒ ደሜ ሸሪያ ከነጀጀቤሰን ወልገይን akkana haala mijeessa. Kenniinsi tajaajila sirna shariyaa beekumsaa fi qindoomina barbaada kan jedhan immoo baankii daldala Itoophiyaatti gorsaa damee dhalarraa bilisaa Dr. Muhammad Zeyniiti. Maal hojjetuu qaban baankonni kuni adeemsi kuni hojiin kuni waan haarawaa waan ta'eef wal mari'atuu barbaada. Gorsitoonni shari'aadha. Namooleen qaama seeraa kan beekan warroonni faayinaansii beekan kun waliin xindaahanii bakka tokko ta'anii waliin hojjetuun dirqama taha. Maaliif jennaan hojiin kuni namoota sadii dirqamatti hin barbaada. Tokko nama shari'aa beeku, nama beekumsa amantiidhaa beekuu barbaada. Lammaffaa nama faayinaansii beeku, nama hojii hisaabaa beeku, akkaawuntiingii barbaada. Sadaffaa akka seeraattis seerri biyyaa biheeraawi baanka kan jennuun kuni isa kan seera baankootii adda addaatiif kan seera baasee gadi ergu. Seerri baankii saniitii fi seerri shari'aadhaa wal faallessa yeroo tokko tokko. Sirreessuudhaaf akka seeraatti adeemsi keenya maal fakkaata kan jedhu irrattis wal mari'achuu hin barbaachisa. Kanaafuu namoonni kuni karaa adda addaatiin haala kanaan wal gahanii wal mari'achiisuun haala itti guddisaniin wal hubachiisuun barbaachisaa ta'a. Keessaafuu immoo namoonni shari'aa beekan, namoonni beekumsa amantiidhaa beekan adeemsisa bal'aadhaa. Yaanni ulamoonni adda addaa irratti kenna gamta bal'aa ta'eef yaada san irratti
haala tokkoon adeemsuudhaaf baay'ee isaan gargaara walgahiin isaanii kun dirqama taha. Baankileen waldaa tajaajila dhimma kanaa bifa wal fakkaatan hundeeffachuu akka qabanis dhaaman. Baankiin tokkoon isaadha faayinaansii haala kamiin kenna adeemsa shari'aatti gaafiin tokko dhufe haala kamiin deebisuu danda'a. Addunyaarra wanti jiru kun akkamitti deemutti jira. Akka hin kufne adeemsi kun maal hojjetuu qabna. Akka biyyattiitti gaheen biyyaadhaa maali? Gaheen baankolee biraadhaa maali? Gaheen ulamootaadhaa maali? Gaheen namoota qaama seeraadhaa maali kan jedhutti wal mari'achuudhaaf mahaabara tokko jalatti waldaa tokko jalatti walitti qabamanii wal mari'atuun barbaachisaadha. Wal gorsuun barbaachisaadha. Waan hunda beeknaan hin danda'amu haarawaa waan ta'eef. Keessahuu beeku warroonni shari'aa beekan shari'aa haala durii dhufeeni kan beekamu teknooloojiin guyyaan hin jijjiirama adeemsa haarawaa kan dhufu adeemsa sanirratti maal jedha shari'aan kan jedhu amantiin maal jedha waan kanarratti kan jedhu wanti kun hin eeyyamamoo hin dhawwama kan jedhu irratti mari'achiisuudhaaf waldaan tokko barbaachisaadha dirqamatti. Waldaa san dhaabuuf amma kan akka adeemsaatti deemutti jiranii baankolee hundi wal gahanii namoonni baay'een jirru namoota wal beeku haala saniin wal gargaaraa jirra. Kan barbaachisu maali waldaa tokko dhaabanii haala saniin deemuun dirqama ta'a. Jiraattonni magaalaa Duukam rakkoo bishaan dhugaatii akkasaan furamuu gaafatanii jiru. Furamuu rakkoo kanaatiifis fooramii rakkoo bishaanii furuudhaa danda'u hundeessanii jiru. Gabaasni kawaajira dhimmoota koominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Duukamii Awwaayyoo Kafaniitu dhiyeessa. Magaalaa Duukamitti fooramiin maamiltoota bishaan dhugaatii qulqulluu hundeeffameera. Kaayyoon hundeeffama fooramichaa hanqina dhiyeessii bishaan dhugaatii qulqulluu magaalattii qaamolee hunda hirmaachisuun furuuf ta'u hojii gaggeessan dhaabbata tajaajila bishaan dhugaatii qulqulluu magaalattii obbo Baatii Guyyoo himaniiru. Fooramii kenna kana miseensa maamilaa fooramii kenna deeggarsa keessan barbaachisaa. Gandaan nu deeggaruu qabda waan jedhu san waliyyoo qabanne gaariidha. Gaheen kiyya maa waan jedhu san sirriitti itti yaaduu qabdan jechuu kanarratti. Hirmaattonni fooramichaa magaalattiitti rakkoon ciccituu bishaan dhugaatii mul'achuu erga jalqabe olee bubbuluu ibsaniiru. Deechuun takka kan deechu mana bishaan malee hin toltu namni dhibamoo mana jiraate bishaan malee hin tolu isa san immoo egaa kana nuu dhugeechitanii ani baay'ee tokko nan gammada nan jedha ani ofii kiyya amma bishaan akkanitti jiru akka itti jirru akka waabii keenya hoggaa laalu bishaan kan galfate qixxee nama dhabeeti. Maali akka waajjira bishaaniitti otoo of eeggannoodhaaf jeneetarii wayii jiraate bishaan sanaaf jeneetarii wayii otoo jiraate maal ta'a? Magaalaa kanarraa waan tokko uumamee tiraansfoormariin tokko uumamee rakkoon irra ga'ee bishaan hin bada. Maaliif badaa ibsaa wal qabatee badachaa dha? Ji'a lama oduu bishaan hin argin teenyeerra. Guyyaatti barmeela tokko birrii 120 nan bita. Ji'a tokkotti meeqa na fudhata? 3,000 fi birrii 600 kaffala. Horiin kiyya beela'uurra dheebochuurra jechuudha. Kanaaf baay'ee rakkoo qabna. Yaadni fi gaaffin hirmaattota fooramichaan hanqina bishaan dhugaatii qulqulluu magaalattiin wal qabatee ka'e sirrii ta'uu hojii gaggeessan dhaabbata tajaajila bishaan dhugaatii qulqulluu magaalattii obbo Baatii Guyyoo himaniiru rakkinichis baay'ina uummataa yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufee fi dhiyeessiin wal simuu dhabuun akka uumame hubachiisaniiru. Teknooloojii kama sisteemaa jira sisteemii barbaadu eessa deemaa jira ka jedhu Itoophiyaa keessa hin jiru. Mari'achaa turre warra nu deeggaran warra Neezerlaandii waliinis dhiyoo kanas ilaalaa turre amma deemee ollaa seenaa Ingidaa Maariffaa kana dura bishaan nurraa bade dhiyoo kana itti dadhabnee eessa kan inni goree dhabnee sararaaraa diriirsine jechuudha. Kana nuun beeku nami bishaan maaniif hin buune kun as jira jedhan garuu daandii gubbaan tii gubbaan seenurra bishaan hin jira katti aanurra hin jiru eessa kan inni deemu asitti qonnaa laayinii dhabnee jechuudha. Kan ammoo ka furu teknooloojiidha akkuma nan gafa jedhee kaase. Rakkoo dhiyeessii fi ciccituu bishaan dhugaatii magaalattii kana furuuf karoora yeroo dheeraaf gabaabaa baasuun bulchiinsi magaalichaa qaamolee dhimmi ilaaluu waliin qindoomeen hojjechaa jiraachuu itti gaafatamaan waajjira kantiibaa magaalichaa obbo Idriis Faqoo ibsaniiru. Hanga furmaatni waaraa argamutti bishaan dabareedhaan hawaasaaf dhiyeessuun akka hojjetamus hubachiisaniiru. Lakkoofsi uummataa dabalaa gaafa deemu fedhiin kun ammas daran dabalaa hanqinni amma nu qaqqabaatiin hin jira jechuudha. Kanaaf jalaaluutis hammuma magaalaan bal'attu hammuma uummanni magaalaa keenyaa bal'atu hammamu itti fayyadamni hawaasa keenyaa dabalaa deemuun immoo dhiyeessiin keenya wal cinaa dabalaa hin deemne taanaaniin wal cinqan dhufaa jechuudha. Kana waan ta'eef akka bulchiinsa magaalaatittis of dandeessisnee piroojeektii qabannu keessatti boolli bishaanii dabalataa akka dhufu gochuun dhaabbatichallee deeggaruun nurraa eegama kan jedhu kana.
Godina Jimmaatti qonnaan bultoonni aanaa Limuu Kosaa sadarkaa oomishni qamadii amma irra jiru irratti abdii guddaa arginee jirra jedhan. Godinichatti muuxannoo oomisha qamadii baroottan darbanii irraa ka'uudhaan qonnaan bultoonni qamadii bal'inaan oomishaatii jiranii gabaasni kan koominikeeshinii godina Jimmaatti Hawwii Taaffisaatu dhiyeessa. Godina Jimmaatti bara kana qamadiin bal'inaan oomishamaa jiraachuutu himame. Aanaa Limuutti oomisha qamadii kumtaala 500 fi 40 oltu argamaa jedhamee akka yaadamuu fi oomishtummaa qamadii guddisuufis sochiin bal'aa hojjetamaa jiraachuu bulchiinsi aanichaa beeksiseera. Qonnaan bultoonni aanaa Limuu Kosaa qamadii oomishuun sadarkaa oomishni qamadii bara kanaa irra jiru gaarii akka ta'e himuun kana caalaa oomishuuf jallisiin ammayyaawaa isaaniif akka hojjetamuuf gaafataniiru. Kanaan duratti baay'ee itti fayyadamaan taane bara naammoo nuti guutummaan guutuutti itti fayyadamaa ta'uudhaaf nu qophiidha. Bishaan kun utuu nu ammayyaa'ee lafa keenya kana daguugnee qabnu waan qabnu kana hojiitti gallee nus inishitiivii mootummaan baase kana galmaan geenyee mootummaan keenya akkuma inni jedhe biyya alaatti ceesifnee nus faayidaa irraa arganne jechuun barbaada. Kan barreen gadaarra barana baay'ee nu dabalee jira haalli isaa. Akkaataan galii isaa immoo akkuma hojii isaatti baay'ee gaarii hektaara irraa yoo xiqqaate garaagarummaa barreen gaddaa hin qaba jechuudha. Yoo xiqqaate kuntaala 5 ol garaagarummaa qaba kan barreen gaddaatiin ala jechuudha. Sadarkaan oomisha kiyya akka itti jalqabee fi tarii haala madaqeessuu keessatti jalqabbiidha. Anaaf bara kana oomishtummaa dabaluudhaaf akkuma karoora mootummaan tarsiima mootummaa galmaan ga'uudhaafis anis fayyadamaa ta'e tarsiima mootummaas galmaan ga'uun qamadii biyya keessa qofatu hin taane biyya alaatiif illee ekspoort gochuudhaaf kaayyoo hin qabu. Bulchaan aanaa Limuu Kosaa obbo Mustafaa Shariif aanichatti bara kana qamadii lafa hektaara 12,000 ol irratti facaafamuusaa fi oomishni olaanaa argamuu akka danda'u ibsan. Haala qabatamaa aanaa kan keenyaatiin misooma qamadii yeroo ammaa kana irratti akka hawaasa keenyaatiin irratti hojjetamaa jiru yommuu ilaallu karoora kan keenya lafa hektaara 11,000 karoorfannee yeroo ammaa kana lafa hektaara 12,000 facaafneeti kan jirru kanarraas oomisha kumtaala 540 ol argachuuf karoorfamee jira. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa aanaa Limuu Kosaa obbo Baahiraaji aanichatti qamadii bal'inaan oomishuuf hojiin bal'aa hojjetamuu ibsuun gaaffii qonnaan bultoonni jallisii ammayyaawaa gaafataniifis qorannoo xumuree akka jiruu fi ijaarsi isaas yeroo gabaabaa keessatti akka qaqqabamuu dubbataniiru. Kan bara kamiyyuu caalaa bara kana karaa adda ta'een milkaa'inni jiruu fi gammachuun qonnaan bulaa keenya bira jiru itti quufinsi jiru salphaa miti. Jallisii ammayyaa bara kana rakkoo kana hiikuudhaaf bal'ina lafa kanaatii wajjinis wal bira qabnee gaafa laallu rakkoo dhiyeessii bishaanii motor paampii qofaan fala argachuu hin danda'u. Kanaaf maal gochuu qabna? Jallisii ammayyaatti fayyadamuu danda'uun baay'ee murteessaadha. Qonnaan bulaan karaa jedhuun mootummaan kan keenya dheengadda qorannoo isa xumuraa marsaa sadaffaa geggeessee waa hunda qoratee xumureeti kan jiru. Barattaanu keessatti yoo xiqqate hin jalqabama jennoo jedhu mootummaa bira kan jiru. Oduun daawwachaa jirtan ETV Afaan Oromoo irraati kan simbira gahaatti jiru daawwattoota keenya gara odeeffannoo biyya alaa irraa arganneetti darbineerra. Naayijeeriyaatti filannoon pirezidaantummaa fi paarlaamaa biyyattii gaggeeffamaa oolee jira. Filannoon kun akka bara faranjoota 1999 asitti marsaa jahaffaadhaa fi aangoonni qaama siivilii irraa gara qaama siivilii walitti aansuun itti daddarbuun isaa himamee jira. Filannoon bulchiinsota biyyattii 36 keessatti raawwatamu kan irratti hirmaachuudhaaf lammiileen biyyattii miliyoona 90 siqan galmaa'uun isaanii himamee jira. Walumaa galatti filannoo kanaan dorgomtoonni paartilee morkattootaa 18 pirezidaantii biyyattii Muhammadu Buhaari injifachuuf kan dorgoman yoo ta'u kana keessaatii ciccimoon 4dha jedhamaniiru. Filannoo har'aa ganama sa'aatii 1:00 irraa eegalamuun isaa koomishiniin filannoo biyyattii buufataalee filannoo garaagaraatti garuu meeshaaleen filannoo dafanii waan hin geenyee fi haleellaa hidhattoonni buufataalee filannoo tokko irratti raawwataniin wal qabatee buufataaleen filannoo yeroodhaan banamuu akka hin dandeenye Aljeeziraa fi BBC'n gabaasanii jiru. Daawwattoota keenya kana taasifamuu odeeffannoo ispoortiitu simbira gahaa turtiin keessan waliin ta'u.